እናት የለኝም፣ አንዴ ማሳደጊያ ነው ያደግኩት ትላለች፣ አንዴ አባቴ አሜሪካ ነው፣ እኔ ምንድን ነኝ ትላለች። እኔ ምን አውቃለሁ? አይምሮዋ ትክክል ነው። እብድ አይደለችም። እብድ አይደለችም። ሰው ነው የምታሳብደው። እኔ እንዳሳበደች ነው Nageenyi ያሳበደቻቸው። Jaalalli haraarri Kiristoos እብድ siniif yaa አይደለችም። baay'atu. Kabajamtoota ጤነኛ ናት። ከይሲ jaalatamtoota hordoftoota እግዚአብሔር sarqalama ልጄ jalatti argamtan ሰይጣን marti አስሮታል keessaniyyuu ሲል ነው የምሰማው። jirra ግን jirtu ሴት harka ሰይጣን fuunee bakka jirtanitti nageenyi jaalalli haraarri Waaqayyoo iddoo jirtaniif dacha jirtan mara irratti siniif yaa baay'atu. Ani mataa kootiin nagaa guutuun qaba. Nagaan na bira jiru immoo darbee simbirarreen akka jiraatu Waaqayyo gooftarraa abdiin qaba sinin jechuun jaaladha. Egaa warreen haga ammaatti like, subscribe gochuudhaan jabaadhu waan gaarii hojjechaa jirta. Itti fufi jettanii yaada keessaniin na jajjabeessaa turtan akkasuma sheerirree koomantii like gochaa turtan marti keessaniyyuu naaf galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isinin jechuun jaaladha. Egaa like subscribe gochuun keessan hammalleen akkuma itti fufetti akka na biraa hin dhaabbanne isinin jechuun jaaladha. Warreen tana dura gochaa turtan galatoomaa galata guddaa qabdu. Warreen immoo chaanaala kanaaf haaraa taatanii diingata isinitti dhufe subscribe taasisuudhaan gara maatii kiyyatti naaf dabalamaan asumaan affeerraa kootii isinin jechuun jaaladha. Egaa har'a immoo sarkaalee maalidhaan dhuftee yoo jettanii yeroo darbirreen irratti hojjedhee isinan ture viidiyoo kana ammas immoo argitan yoo ta'e TikTok irratti maaliin akka deematu jiru waa'ee dhimma maaliitii akkasuma immoo faasikaa maakii faa irratti hojjedhee tunan ture har'as immoo isaanuma irratti deebi'ee dhufe isiniin jechuun jaaladha. Maaliif bakka gisee tokko tokko isinitti dhaga'ama balleechaa nuti balleessineef gochaa nuti gooneef badii nu balleessineef haadholiin keenya dhufanii sa'aatii sanitti akka wanta kana isaan hin mari'anneeti miti nuti kan raawwannu jechuudha. Gocha badii tokko gaafa raawwannu haadha keenya wayi abbaa keenyaan mari'annee osoo hin taane ofii keenyan mataa keenyan of taaneeti kan nuti eenyu jennu jechuudha. Kan nuti gocha badaa san raawwannu namaan mari'anneetu osoo hin taane. Innaa sila kana ta'eef har'a haadha kana akkanattiin baatee gaafa isheen boochee baqqaashoo akkanattiin nuyi maqaa nu dhaattee abbaan koo Ameerikaa jira haati koo eessa jirti mana haadha kootii na agarsiisinaa jetteetu isheen akkanatti nu dhoffattee Addis Ababa keessaa mana bitattee mana qabdi gaafa isheen jetteetu haati keenya jaartii guddoon akkanattiin bakka maanguddoon kun ba'anii too dubbatan baay'ee isaanatti dhaga'ame isiniin jechuun jaaladha. Maaliif badii nu goone tokko irratti balleessaa nu goone tokko irratti nuti hojii yoo qabaanne hojii sana ollatti maatiin keenya beeka malee eessa akka oollu maal akka hojjennu maatiin keenya hunda keenya taqoxaaxxareetii miti maaliif gizee daa'imummaatti sadarkaa maatiin nu taqoxaaxxaruu danda'utti sadarkaa maatiin keenya immoo nu bulchuu danda'utti umurii 18 amma immoo umurii 18 iyyuu ijoolleen guutanii miti hoggaa 10tti iyyuu ijoolleen hoggaa 10tti iyyuu maatiidhaaf ajajamanii wanta maatiin jedhe fudhatanii too kan jiraachaa hin jirredha. Hargaatuma jirressin jechuun jaaladha. Maaliif haati kun amma sa'aatii sanitti maaliif haasa haadha keenya osoo taate haati haadhadha waan ta'eef iyyuu sa'aatii sanitti mucayyoon kun kana gootii kanarraa liqeeffattee namarras akkana gootee nama shawwaddee too fudhattee baddes jedhanii wanti isaan yaadan tokko hin jiru siniin jechuun jaaladha. Yaa ta'u malee garuu sababbiin foon takkatu xannacha takkatu foon ajeessa jedha Oromoon gisee mammaaku. Balaa badii isaaniitiif haati keenya aakinoo gara miidiyaatti dhufanii akkanattiin tamaararanii bakka maaliif amma wanta dubbatan dura siin calaa badutti mirra jedhanii too dubbachaa too jiru siniin jechuun jaaladha. Gisee tokko tokko wanta goonu har'aaf fedhii foonii sa'aatii kanaa daqiiqaa kanaatti itti ilaallee waan tokko balleessuudhaan duratti wanta goonu tokko irra dhaabbannee yaada keenyan yaadni kun sirriidha moo sirrii miti wanti gochaa jiru kunoo borutti hoo miidhaan irra hin ga'a moo miidhaan irra hin ga'u wanti kun na zallaqsiisa moo nan zallaqsiisu fiixan na baasa moo fiixan nan baasu jennee wanta tokko itti yaadnee itti xiinxallee booda hoo ani hoo ofii kiyyaa wanta kana har'a raawwadhe boruu boruu hoo duuba kiyyaa namni hin jira haadha keenya abbaa keenya obboleewwan keenya jennee of duuba deebinee wanta hunda isaa osoo to'annee wanta hunda isaa laallee taganaazamnee ta'u osoo raawwannee baay'ee isaanatti tola isiniin jechuun jaaladha. Maaliif osoo ishiin maatii kana hunda isaa ishiin walii galaniiti maatiin isin beekaa erga baddee deebitee jettee kun akkanatti hin dubbachaa ta'u jirti jechuudha dhageessan jedhee abdiin qaba. Annaa ishees jettanii jettee faasikaadhanis walitti yaamanii isin beekna beektaa jennaan isheedhanillee isin beeku jedhanii ta'u jiru. Osoo bakka Wanta badii tokko gochuu baanne, maatii keenya dhiphisuu baanne, maaliif haati keenya kun sadarkaa nuti daa'ima taanee tsansamnee garaa isaanii keessa jirru hurraa kaasanii daaraaf daakuu nu wajjin arganii, gaara ba'anii daka bu'anii bakka dachee qotanii nu guddisanii har'a nuti bakka guddaa geenye jechuudha. Bakka guddaa geenye, waan gaarii tokkorra geenye, waan gaariidhaan maqaa maatii keenya, maqaa haadha keenyaa ol kaasuu sa'aatii qabnutti, ganaa ammoyyuu taqaaraaniidhaan dadhabbii isaan nutti dadhabanii nu guddisan san har'a ammoyyuu maqa balleessuudhaan akka waan isaan attuutitti isaan guddisaniititti jechuudha, akka waan bilginnaatitti nu guddisanitti har'a immoo taqaaraanii hojjannee gaafa maqaa maatii keenyaa balleessinu baay'ee isaa namatti dhaga'ama, baay'ee isaatis nama azaazana isiniin jechuun jaaladha. Ani akka gama kiyyaatitti baay'ee isaa natti dhaga'ama. Maaliif? Haati koo ji'a 9 garaatti na baattee, gaafa deessurraa kaatee du'aa fi jireenya gidduu galtee, ergan da'ame immoo wanta hunda naaf barbaachisu ulaagaalee hunda isaa naaf guuttee, erga na guddistee har'aan na geechee, sa'aatiif sadarkaan ani ofii kiyyaa of danda'ee waan tokkotti bobba'ee jechuudha, waan tokko sochoosuu danda'utti, waan tokko dalaguu danda'utti immoo ani har'a wanta gaarii tokko hojjedhee dalagee ta'u haadha koo gammachiisuun qaba. Maatii koo kaleessa natti dadhabanii har'a nagaan isaaniif wanta gaarii tokko bakka maaliif mul'ata gara fuulduraa tokko hojjedhee maatii kiyya dadhabbii isaanii isaan natti dadhaban firii gaarii agarsiisee argamuun qaba malee, dadhabbii isaan natti dadhabanii na guddisanii natti xaaranii har'a nagaanii wanta badaadhaan, wanta kifuudhaan immoo iyyuu deebisuun hin barbaachisu isiniin jechuun jaaladha. Maaliif? Viidiyoo kanarra waa baay'ee baranna. Yaa isheen namoota attaallaltee birrii isaanii fudhattee yoo baddees, kinoo namseen namni namseedhaan jiraatu, namni maatii qabu, namni zarii qabu duuba duuba isaatirra sababa ishiin balleessiteef jechuudha. Maaliif? Oromoonis gizee mammaaku waa malee mammaakuuf xannacha takkatu foon ajeessa kan jedhuu fi itti ilaaleetidha jechuudha. Maaliif? Sababa isheetiin har'a haati dadhabduun kun dhuftee asirratti miidiyaa irratti garaa garanatti walii gadi faca'anii xiqqaa guddaan akkasitti na jalatti itti eetoo kabaja TikTokiin namaa qabu hin beektu jedhee abdiin qaba isiniin jechuun jaaladha. Isaan akkanattiin har'a achirrattiin eenyu jedhan kun sababa maali? Sababa isheeti. Obboleewwan ishee, haati ishee shamaqaqanii amameen namni tokko koo gaafa daandirrumarra deemuudhaaf maatiin kun natsaannatii argatee firiidha, maatiin kun daandirra deemuu hin danda'u. Iddoo kabajaa tokko bakka waamicha tokko, sargii tokko, maabara tokko gaafa dhaqe intalli isaanii hattuu sanii maaliif ishiitu ati waan ta'eef iyyuu itti waqqafama, zariin namaa, duubni namaa itti waqqafama waan ta'eef iyyuu. Amma Waaqayyo gooftaan nu eeyyametti, maaliif jireenya tana, jireenya biyya lafaa ishiin dabartu tanaaf dafqa namaa barbaannee wanta namaa fudhanneetii miti, kan keenya iyyuu nyaanne, kan keenya iyyuu ko har'a iyyuu bullee fi sa'aatiif daqiiqaa sekendii kana keessa iyyuu wanta dhalatu, Waaqayyo wanta nu godhu wanta beeknu tokko hin jiru. Maaliif? Wanta hundi isaatiiyyuu harka isaa jira waan ta'eef, amma nu jiraachise amma nu dhabamsiisuu danda'a. Nuti wanta nuti beeknu tokko hin jiru. Maaliif? Hin jiraannaa boruu fi kan hojjannaa san hojjannaa, namni hin karoorfata, pilaanii lafa kaawwata. Karoora sanirraan kan nama ga'u, kan itti nama guutu eenyudha? Waaqayyo yoo nama eebbise, Waaqayyo yoo hin godhatta karoorri kee kun galma gahaa jedhee qofaadha kan namaaf ta'u isiniin jechuun jaaladha. Maaliif? Kan jiraachaa jirru jireenya biyya ergisaati. Duuniyaan tun duuniyaa ergisaati. Hin dabarti. Gammachuun har'a gammannee, uffannaa irra uffannee, bakka wanti hundi isaa nutti tolee, nu malee namni hin jiru jennee nama arguu, nama laaluu dadhabnee, bakka lapheen keenya tibiitidhaan laphee difinii taanetu jiraannu kun ni darba guyyaa tokko. Isayyuu sa'aatiif daqiiqaan osoo nuun kennamin sekendii dhufe keessatti darbuu danda'a wanti kun hundi isaatiyyuu jechuudha. Gin jireenyi bara baraa kan hin dabarre gara fuulduraatitti namni tokko daandii deemuudhaaf gaafa ka'u maaliif galaa qopheeffata waan ta'eef iyyuu, gaafa dadhabee ta'u daandii irratti gaafa dadhabee deemichi hin danda'amneef maaliif galaa guduffata? Galaa san nyaatee jabaatee akka bakka yaade, bakka karoorfate, galma isaa san akka ga'uufidha kan inni galaa gudunfatee ta'u daandii tokko eegalu isiniin jechuun jaaladha. Maaliif? Nuti har'a osoo guyyaa lubbuun keenyatti darbu hin beeknu, hin jiraanna jenna malee jechuudha. Sa'aatii guyyaa fi daqiiqaatti darbu waan hin beekneef galaa osoo guduuffannee, akkuma namni tokko daandii deemuudhaaf galaa guduuffatu sanii, har'a jireenya keessa jiraannu daqiiqaa kanatti wantoota gaarii osoo dalannee, waan gaarii osoo hojjenne, bakka maaliif wanta Waaqayyo jaalatu osoo hojjennee, kan keenya kan namaa dafqa namaa funaanuu miti, kan keenya ishee xiqqishuu san Waaqayyo nuuf eebbisee baarrakee akka nuuf kennu fedhaaf eeyyama isaa nuuf yaa ta'u. Isaan deemnee waan baay'ee isaa namatti tolu, waan baay'ee gaariidha isiniin jechuun jaaladha. Gama kiyyaanii maatii keenya nutti dadhabanii too, nutti cabanii too nu guddisan immooyyuu qalbii isaanii akkanattiin bifa kanaatiin cabsine akka isaan daandirrarreen hin deemne iddoo tokko bakka. Maaliif namni nama qeeqa, kan si geechus kan si hin geenyes, maaliif quba sitti qabdi waan ta'eef iyyuu. Maatii keenya osoo akkas gochuu baanne, haala kanaan salphisuu baanne, jireenya gammachuu jiraanne jennee bakka. Maaliif mataa keenya bicha laalletoo akkas gochuu baannee baay'ee isaa natti tola isiniin jechuun jaaladha. Egaa wanta akkanaatirraa Waaqayyo gooftaan nu haa eegu. Tarii seexanni dogongorsiisuu danda'a. Tarii immoo iyyuu shamtiyyiitu bakka hin beekamu. Yaadni namaa gargari waan ta'eef iyyuu, namoonni wanta baay'ee yaadu waan ta'eef iyyuu, akka yaada ishiititti sirriitti fakkaatee sa'aatii saniif gochuu dandeechi. Meebii seexanni dogongorsiisee wanta kana raawwachuu dandeechi waan ta'eef iyyuu, Waaqayyo laphee cabde ishiidhaaf isa haa kennu. Nu immooyyuu Waaqayyo gooftaan wanta akkanaatirraa nu haa eegu. Jireenya addunyaa ishee ergisaa tanarraa hanga jiraannutti wanta gaarii hojjenne, wanta gaarii dalanne akka addunyaa tanarra dabarru Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Fedhaa fi heyyama isaa nuuf yaa ta'u isiniin jechuun jaaladha. Egaa viidiyoon har'aaf dhufe tanuma fakkaatti. Viidiyoo biraatiin immoo yoo hanga walitti deebinutti subscribe, like gochuu hin dagatinaa. Akkuma duraan na jajjabeessaa, komantiidhaan irra yaada gaarii naaf barreessaa isiniin jechuun jaaladha. Bakka hin dogongore immoo na okkolchaa, dogongora kootirraa na sirreeffadha. Asitti sirrii miti, bakka kanarraa deebii jedhaa ta'u isin na deeffadha, daandii sirrii irratti na qabadha isiniin jechuun jaaladha. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti naa turaa isiniin jechuun jaaladha. Kaasumarraanii wantoota akkanaa kanarraa immoo ofaa qoxxobnu, ofaa ennuun immoo dhaamsa kootiidha isiniin jechuun jaaladha. Wanta gaarii akka dalannu Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Yeroo hunda samaan dhifi bakka firii gaarii hojjenneetu akka dabarru Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru isiniin jechuun jaaladha. Nagaan tura.